qaba dubbii koo maqaa kan koon ibsadha. Duruu na beektun se'a anjaallee abbaa caaliidha. Eegala walaloo koo maqaa kootiin maqaa koon sinitti hima. Anantala abbaa caalii, my name is Mariama. Assalaamu alaikum yaa ummata qaalii. Akkam nagaa keessanii yaa ukhtii akhil gaalii. Addunyaa guutuu irraa keessaaf ala teessanii. Musliimoonni hundumtuu baga har'a geessanii. Iidni barana akkami baga geessan yaafiraa. Warri qofaa baastanis warroonni maatii biraa. Ibiddi nu daangessee baranarraa hadhaamu. Dachaan ardal arafaa bardhufu nu haa waamu. Kan maqaan keessan saree warri gabbartan kattaa. Akkasin saree taatarraan michuma dubbata. Warri waaqa Israa'elii hattanii gabbartanii. Nagaan koo sin ta'u bakkuma sin jirtanii. Angaaffii tokkoon qaba yaa intala abbaa caalii. Waaqummaa Yesuus yoo agarte natti himi mee laali. Ilaami obboleettii koo Yesuus ilma namaati. Maxaaf keessaas nan dhabe kun filsifinnaa dharaati. Ilma namaa ta'uusaaf ragaa guutuutti qabda. Moo cal jettee mormitee namummaa san lallabda. Lakki callisee miti siif kennuu ragaa guutuu. Ani nama ofiin jedha aktii 22 lakkoofsa 8. Waaqa miti jechuudha. Ilma namaati malee. Amma reefu nu hubadde macaafarraa ilaale. Waa si gaafadhu laata gaaffiin qaba anis. Yesuus eenyuuf akka ergame adda baasinaaf ibsi. Yesuus kan inni ergame addunyaaf miti saba. Israa'eliif qofa ragaa guutuutti qaba. Akkan itti baradheef akkatti itti dubbattu faallaa ta'e walirraa saba Israa'eliif ergamu ragaa fidi adaraa. Maatiyoos 15:24 irratti. Hojii ergamtoota 13:23 irratti. Inni kan inni ergame hoolota Israa'elitti. Edaa dubbiin akkasii reefan hubadde amma saba Israa'eliif ergamuu hunduu hubaddaa jama. Ati waaqayyolii hedduu moo kan gabbartu tokkicha? Ana kan amanutti rabbiin keenya tokkuma Yesuusis gabricha. Waaqa tokkicha malee uumaa hedduutu jira. Rahmaanur Rahiim malee eenyu dharee kan biraa? Ati dinqiin dhageenye waaqni sadii jiraachuu. Ilmi abbaaf hafuurri waaqummaa tokko jiraachuu. Anaafuu waan haaraadha bakka sadii qoodamu. Ragaa kennitu malee kun yoomuun amanamu. Kuni ragaa tokkon barbaadu. Kan dhaaltu ilaalchaani. Nama hundaaf hin galu kan hubattu hafuuraani. Hafuurichi eessa jira barbaadee tan bitadda. Iddoon ni jiru laalee faana fiigee qabadda. Biddeenicha tamanisiif gala waa hundumtu. Hafuuricha qabaannaan Yesuus waliin dubbattu. Hafuurtuun akkasitti waan itti hin qabne ragaa. Ibidda fidee dhufe Yesuus hin qabu nagaa. Kan dhiyoo hundaa'edha nama dabsuuf daandiirraa. Seera uumamaan gamullataa hin jiru macaafarraa. Namni sammuunsaa fayyaa ilma namaa gabbara. Isaa sadii waaqessuu wallaahi baay'ee dabbara. Jara rabbi tokkicha jechuun rasaasa caalaa guba. Qaamaa fi sammuu isaanii HIV caalaa huba. Waaqni sadii jechuurraa kan nama aarsu jira. Sadii tokkotti deebi'uun herrega kam yaafira. Daayigaraa Maanu'eel dhukkubsattoonni sammuu achitti argamuu qabdu miseensi isaa kamuu. Maal kana qofaa seete Yesuus nu arrabseera. Nu warra Israa'eliin alaa saree nuuf moggaaseera. Waaqni Israa'elii akkamiin beelladaan nu qixxeessa. Warroonni mana murtii seeratti nuuf dhiyeessa. Dimokiraasnatoo jiru mirgi keenya sarbama. Ilmi namaa akkamitti sareetti fakkeeffama. Innoo saba Israa'eliifuu moggaasee fi hoolota. Nuti waaqa akkasiin gabbarru tokkicha isaaf galata. Yesuusis dhugaa qaba raammoo jedhan maqaasaa. Kattaadhas ni jedhuuni inni maali hojiisa? Kar tokkoon waaqa jechaa kar tokkoon arrabsitu. Dhugaa baay'een gaddaa fi maaliif waaqa rakkistu? Fuula sarasatti arganii waaqa kaafatan suuraa. Akkamitti waaqni isaanii harree yaabbatee soora. Akkan sila siin jedhe kan siif galu hafuuraani. Nam bareedaa arganii kun Yesuus ta'uu dhabu jechuun suuraa kaasanii. Waa'ee fannifamuu isaa xiqqoo ishee naa ibsita. Akkamitti akka arganis dandeessee na hubachiifta. Ilaa maal seetan sabaa waa'een kanaa ifaadha. Akka jedhu macaafni kan fannifame abaaramaadha. Innoo fannifameera Yesuus abaaramaadha. Wanta amma jette sanaaf dafii fi daragaadha. Maali nan qoosa seete kun jecha macaafaati. Zedaagim 21:23 irratti. Eenyutu abaare immoo natti himuu dandeessaa? Waaqayyo fannifamuun sila seera qabeessa. Waaqayyotu abaare kan fannifame hundaa. Waaqni waaqa abaaraa Yesuusiif baay'een gadda. Waaqni sadii ol keesseruu jechuun kan falmitanii. Yeroo Yesuus fannifamu sadan isaanii awwaaltanii. Sadan isaanii erga ta'e warri du'an Sillaasee sa'aatii 48 eenyutu addunyaa tikse. Kun anaafuu gaaffiidha addunyaan akkam ta'e. Biyyittiin buluu didee karaan dalgarkaa ka'e. Yesuus maal ta'u amantaa akka Rabbi jedhetti. Innoo maal amantiin isaanaaf ibsa akkasiif galetti.
Yesuusi ergamaa rabbichaati nabiyyi kabajamaa akkuma keenya nama amantiinsaas islaama. Inni uumamaadha malee ta'uu hin danda'u waaqa. Daandii rabbal aalamiin islaamummaatu haqa. Waa'ee nabi Muhammad xiqqoo ishee si gaafadhu. Waa'ee haala isaanii irraa fakkeenya naa fudhadhu. Nabi Muhammad jechuun haalli isaanii bareeda. Lubbuuf haalli koo guutuun jaraaf haa ta'uu fida. Sallallahu alayhi wa sallam tasliima. Sin jaalla lubbuu korra yaa filatamaa nama. Saree jara tuttuqtu yaabboleetti maal jetta? Kalleen cadiin arrabsuuf meedhaamsa maalii dhaamta? Warri nabiyyi keenya arrabsuudhaaf yaalanii inshaallahu tuu jirru tasumaan milkaa'anii. Hin yaadamu nutu kun nu ummata nabiiti. Addunyaa nu maddaala kana fudhu qalbiitti. Warroota sallamanii boossisaaran hoolota. Dhaamsa maalii dhaamtaa fi warra diiniif gootota. Haleellaa keessan cimsaas faana jirra nuti. Warra waccuu mandaraa deebisaa biyya isheetti. Jabaadhaati baradhaa barnoota islaamummaa. Biyya guutuu isiiftan ibsitanii gootummaa. Humnaaf beekumsa jiruun malaan bishaan waadanii. Obsaa fi kutannoodhaan geessu galma yaaddanii. Gannas ta'u arfaasaa bonas haa ta'u birraa. Aarsaa meeqa kaffallee nuti si waliin jirra. Karaa sirriin siluma qoreef gufuu baay'ata. Kan obsaan imaletu galaa boriif kaayyata. Hoolota Yesuusitti taatan dhukkubbii mataa. Waa'ee keessaniif jecha dhukkubsatanii qaata. Islaamummaan oluma yartuun boolletti galti. Dabatu nutti yaaddu achitti cabdee hafti. Kanaaf iyyuu jabaadhaa ol malee gad hin ta'u. Shirri jarattii sana gad malee tabban ba'u. Warri islaamummaa jibbee jedhee faarsa oromummaa maal jetta waa'ee isaanii akka gorsa namummaa? Waliin hin madaalamu kun amantii haqaadha. Kan feete boollaa seentu islaamummaan lubbuudha. Isa oduu isaatiin daangaa sitti darbu. Kan jibbaaf arrabsoon amantii dhugaa sarbu. Kan dubbii wallaalee afaan isaa daddabe. Luuqamni arrabsa isaa kan qabuu dadhabe. Qajeelluma didee sitti faarsu cubbuu kan aarinsi gubu akka du'a lubbuu. Egaa nama akkasii maaf callistee laalta? Yoonni gorsa dide afaan isaa cuqqaalta? Somni sobumaani kan dhumu dharaani kan dhugaa injifate ni gahaa galmaani. Gadi baasnee sitti himnaa sodaannee bira hin qabnu. Waan fiddan fudhaa galaa nu islaamummaarraan dabnu. Barriif garri kee durii dhumateera si jalaa. Nu dhaloota haaraadha soba cibsinee qalla. Isin nu balleessuudhaaf qophiin itti yaaddanii. Shiraaf sharrii hamaadhaan dhuftaniillee gaaddanii. Hirkoon keenya rabbuma in milkoofne tooftichi. Kiyyoo jaraa fashalse milkii dhorke gooftichi. Diinni yoomuu nuun ta'u boris haa ta'u kalee. Akka jaraaf hin jirru akka rabbiitiif malee. Gadhee yoomuu gadheedha. Nuuf qotaatee si boolla. Tiksa rabbii waan qabnuuf kufaatiif caba oolla. Rabbiin gaachana ta'ee tika siniif haa laatu. Boolli islaamaaf qotame deebi'ee jaraa nyaatu. Egaa yoo jibbites jaallattes dhaloonni haaraa dhufu. Waaqa tokkicha malee sadiidhaaf gad hin kufu. Namni hedduun miliyoonaan kan dhufee asallamu. Akkasiin itti fumnaan namni yoomuu gabbaramu. Addunyaan magariistee aduun biyyoondaaf ba'ee biyya gurraachaatti islaamummaan tamsa'e. Namni oksijiinii malee danda'ee jiraataare. Amantii islaamaa malee addunyaan miidhagaare. Osoo nuti hin jiraanne boca afaan Oromoo bu'uura biyyaati hin dagatinaa qomoo. Suuta nurraa baradhaa warri biyyaaf keessummaa. Teessoon kan muslimaati farra gandaaf gosummaa. As buutee achi kan buutu fakkaattu ukkatisiisaa. Biyya keenya ta'anii nu tuttuquun badiisa. Sassaabbattanii galuun waan hin hafne barana. Nuti of taana malee akkas miti jarana. Warri kaan gara Israa'el kaan immoo Gondaritti. Biyyatti galaa ta'a amma dhufna achitti. Ilaamee yaa saba koo siin jedheera dhiifama. Naa'uuf kolchaa hoolonnis. Yoon dubbadheef waan hamaa. Baay'een isin jaalladha hedduun isin kabaja. Argataaf milkiin galaa sinaa kennu daraja. Shahaadaan itti fufaa sillaaseen cabee kufa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.